Haasa'uu hin dandeenye. Hatta anumallee afaan hin kaawwan an isa taazzabe keessaa takka. Dura qooyi nyaadhee geessa. Wayini najaat. Deemsan. Bareedaan gaafii heddummeessa jechuudha. Akkuma argita akkana hojjedhee, maashaallah tabaarakallah. Yookiin immoo nama azaan godhu hin argitanii, maashaallah tabaarakallah. Egaa irra dibeen booda immoo cheese irratti godhe, halluun isaa hedduu namatti tola, aduun hin jiru. ጂኖች ሁሉም በማሰሪያ Illee maashaallah green ta'e agartanii, yeroo dhiyoon booda immoo daalacha ta'ee ture amma. አስቀይሜሃለው፣ አሁን ግን አልቻልኩም፣ ማረኝ ብዬሃለው። አሁን ግን አልቻልኩም፣ ማረኝ ማረኝ ብዬሃለው። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan naga jirtanii, fayyaa keessan, daawwattoonni keenya hunduu bakka jirtan nageenya Rabbi rahmanni isaa isin irraa jiraatu. Nuti naga jira, alhamdulillah rabbil alamin. Har'a ifxaarri gahaa jira. Waliin qopheessina, hanga xumuraa daawwadhaa, like, share, subscribe godha. Ramadaanni maal fakkaata isin bira? Nu bira alhamdulillah bareedee jira akka ajaa'ibaati. Isin biras bareeda akka ta'e, haala gaariin akka simataa jirtan abdii guddaan qaba. Warroota darban Rabbiin haa araaramuuf, warra jiran immoo bara baraa Rabbitti haa deebisu, warra dhaban immoo Rabbiin itti haa kennu. Ramadaana kana keessa warra kayrii dalagatee kayrii hojjetate irraa milkaa'uu keessa Rabbi nu haa oolchu. Du'aa hin eegalla. Insha Allahu ta'ala Rabbi umrii nu dheersee asiin nu gahe immoo galanni isaa alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ramadaana jechuun ji'a jaalatamaa, ji'a barakaa, ji'a kabaja, ji'a jaalatamaadha. Nafaan tura. Amma gara sagantaa ifxaara kennaa saambusaa irraa eegalla. Hanga afaxaruun nafaana tura. Like, like, share, subscribe gochuudhaan yaadolee keessaa naa qoqqooduun nafaana tura. Akkuma beektan kan daawwattoota kan qo'an voice over fayyadama, viidiyoon akkasinitti dheeranii jedhe. Kun soosii saambusaa, buskuutii uumama waan na barbaachisanidha. Akkuma argitan chicken fi foon diimaa walitti mix gochuun, kaarotii illee akkasuma qaaraa uumamuu fayyadamee nafaana tura. Isaanii. Isaanii? Lafree. Dafee dafee. Tokko deebisiree, tokko hin gahu, tokko kun asirra jira. Deebisan. Akkuma argaa jirtan akka daawwattoota kan koo, ijoolleen koo maksis na gaafatanii jira kenni, amma gara dalagaa kennatti ceenee jira. Bismillaahi rahmaan rahiim jennee nafaana tura, hanga xumuraa daawwadhaa, akka itti bohaartan, akka itti bashannantan abdii guddaa qaba inshaallahu ta'ala. Qixxaa saambusaa iddoo afuritti adda baasuudhaan peestaala keessa deeffadhee jira. Sana booda ka'a saambusaa kan koo waan na barbaachisan qopheessee jira. Isa jalqaba godhisan qixxaan cituudhaan naan bareedee ture, cal jedhee achi kaa'ee jira. Kun akkuma argaa jirtan eegalee jira already. Saambusaa qixxaa isaa kana fayyadama, hedduu takkan jaaladha. Tirfii achi bahu kan caccabsaan gartanii booddeerra isuma nyaadha malee ammoo saambusaallee hedduun fayyadamu. Abdiin garuummoo saambusaa dhabuus hin fedhu. Hattaa ifxaara biras taree suura ganama boroo yoo nyaannullee inni hedduu waan jaalatamuuf ni fayyadama jechuudha. Akkasuma ijoolleen keessa kuuwwan hundi isaaniitu hin jaalatanii. Saambusaa hojjetaa jirra kan daawwattoota keenya. Saambusaa irraa eegalee mana maraa ni jira. Alhamdulillah rabbil alamin, Rabbi asiin nu gahe, galanni ka isaati, galanni isaa hin badin isiniin jedha. Saambusaa keenya hojjetaa jirra. Namoonni tokko tokko lixiidhaan walitti qabsiisanii, namoonni tokko tokko immoo killeedhaan walitti qabsiisanii, ani immoo lixiidhaan walitti qabsiisu jaaladha. Bas osoo an dhaabadhu abdiin argee, "Please, taa'e hojjedhu, hin dhaabatin," jedha yeroo hundaa. Kushiina biyya kanaa ni beeytanii, warroonni as jiraattanii, dhaabbannaan isaa hedduu nama miidhaa. Teessoo naa fide haa galatamu, record gochuu hin dandeenye yeroo sanii, tasa cufee ture yoo inni naa fidu. So eega inni naa fide jedhee rahaa godhee taa'ee ofirra irraa hojjetaa jira. Alhamdulillah, wallaahi saambusaa kan kootis akkuma argitan taa'ee hojjedhee haala bareedaa ta'een yeroo waan qabuuf, asiin immoo afaaniin ijoolletti haasaa jirri, namarra hin callisanii, hajaan jaraa kun hin dhumatu. Yoo Nabiilaan waa jettu isiin callistu Suleemanii, yoo Suleeman jedhee isiin callistu Nabiilaadha. So dabaree dabareedhaan gaafii heddummeessa jechuudha. Akkuma argita akkana hojjedhee, maashaallah tabaarakallah, kunoo akkanatti hojjedhee xumuree jira. Baay'ees baay'ee hin hojjedhu, faamiliin baay'ee waan ta'iniif haguma faamilii kootiitiin hojjedha. Saambusaa hojjedhee eega geessee immoo as biratti dura cookies bukeessee tura. Hunda isaa record gochuu immoo hin danda'u ni beektanii, hedduu hedduu isinitti dheerata waan ta'eef, isinitti dheeressee isin mukahuu irraa keessaa muraa muraa akkasitti isin agarsiisu wayya waan ta'eef. Akkasitti hunda isaa agarsiisuu hin dandeenye jechuudha. Akkuma argaa jirtan sibiilli kun kan cookiesii ittiin hojjedhudha jechuudha. Hedduu takka easy namaa godha. Silaa ganaa maktafiyaa irratti isii diriirsinee kaanee albeedhaan ciccirree shapeii kaanii kaan itti baasnee yookiin immoo qirtsaa qirtsii fayyadamnu isaan irraa kun easymatti shapeii tokko yookiin immoo qirtsii tokkoon hojjennus, waa keessatti naqnee hojjechuus yoo barbaanne hojjechuu dandeenya jechuudha waan barbaannu. Just like akka sambusaa keessatti amma foonumaa naqnu kanatti asirratti illee waan barbaanne kamiinuu naqnee lixii double goonee fayyadamnee use gochuu hin dandeenya jechuudha. Maaliif rog sadeen keessatti argaa jirtan kun akkuma argaa jirtan ani yeroo irra ol fuudhu kunoo baasee ture. So furdaa irra waan kaahee fi haphii ta'uu qaba beeytanii, guutuu qaba ture geengoon suni sibiilticha lixiin geengoo haga sibiilticha sanii gahuu qaba ture. Saniif jedhee deebisee yaasaan jira. So gosa barbaadan kamiinuu irra fayyadamuu dandeettanii, just easy namaa godha. Shapeii yoo barbaadan, yeroo takkaan hojjechuu yoo barbaadan easy godha. Akkuma argaa jirtan kaakunoo akka lixiin diddiriiruuf yaasee irratti roga sana irratti eega qabsiisee booda muka sanii rigaa jechuudha. Amma osoo barbaadan asirratti foon naqee yookiin immoo waan biraa, soosii biraa kan qabu kan barbaade, waan ofii jaalladhu kamiinuu naqee irratti akkuma amma rigaa jiru kana gubbaadhaan riguu ni danda'a jechuudha. Heddummoonni mi'aa tanaan dura hojjedhee ture, har'a immoo record isinii gochuu hin dandeenye waan naaf hin mijatiniif. Akkuma argaa jirtan kunoo karama salphaa ta'e tokkoon yaasee jira. Miilas jalaan ni qaba, achirra garrakkate yookiin immoo nama azaan godhu hin argitanii. Maashaallah, tabaarakallaa, ni bareeda. Kun irraa yaasaa jira. Homaa wanti ani muruu asii achi waliin baduu jedhe takka illee hin jiru. Cookiesii ta'eera already, keessaa yaasuudha. Takka lama jennee hunda isaa keessaa yaasaa jira. Wallaahi hedduu takka bareedaa cookiesiin. Hatta eegaa gahee boodayyuu faaffa'ee bareedaa geengoo ta'eetiin gaha malee agartanii cal jedhee akkuma jiru kanatti xifxifii jedhee yookiin immoo gogaa ta'e hin gahu jechuudha. Kun argaa jirtanii yaasuufillee hattaa nan dhibu. Jalqaba yeroo irra keettan lixii xiqqeessitanii yookiin sibiila irraa yookiin immoo lixii irra jalaan dibuu ni dandeessanii. Kun akkuma agartan cookiesii kan koos haala kanaan geesse jira. Sana booda maal godhee, ifxaara irratti yeroo hedduu ani akkuma beektan saambusaan fayyadamu cinaa kanaan. Just jaraaf illee yeroo egaa rabbiin nu kenna, alhamdulillah, gosa gosa goonee Ramadaan waggaan nu dhufu kana qopheeffannee nama gammachiisa waan ta'eef, lixiisan waa lama fayyadamee jechuu, kan cookiesii fayyadamee cinaa kanaan immoo asaambusaadha maannoo piizaadhaaf, sorry, piizaadhaaf fayyadamaa jira. Sibiilicha piizaa irratti hojjedhu dura ho'isee, akka lixiin na jalaan qabanneef ooyila irra dibee ho'isee eegaa jedhee booda lixiin easymatti naa yaa'ee. Akkuma argaa jirtan kaa soosii piizaa eegaa irra dibeen booda immoo cheeseii irratti godhe. Halluun isaa hedduu miidhagaadha. Viidiyoo akkanatti yoon daddafsiisinii ni dheerataa, beekamaadha suni. Egaa piizaa kan koo keessa kaahee itti banee ala gadi baasee, alhamdulillah, qilleensi hedduu bareeda ture, nama hawwata. Saambusaa koo itti guuree jira. Ooyilli hafuurri isaa mana hin seenu, alumatti hojjetaa jira. Kun akkuma agartan, maashaallah, tabaarakallah, sumiin waan rafteef just hojjechuudhaaf anaa easy ta'a. Akkuma argaa jirtan kunoo halluun isaa hedduu bareedaadha. Qilleensa qulqulluu namatti tokko argitanii amma hafuura zayitii kana, ooyila kana argaa jiru jechuun, maaliif as dallaa keessa garas deddeema. Maashaallah, hedduu namatti tola. Aduun hin jiru, maaliin hin jiru. Dura qorra ture, alhamdulillah, bareedaa, amma ho'i deebi'aa jira. So amma kaadha bitoota keenya deemnee adeemnee asaambusaa dhaabbataa jirra jechuudha. Ramadaanni isin bira akkam jira? Maal fakkaata? Haala kamiin dabarsaa jirtanii? رمضان شهر الرحمة شهر الغفران. Amma kaa qilleensa alaa qulqulluu bareedaa kana fudhannee, maashaallah, greenii ta'e agartanii, yeroo dhiyoon booda immoo daalacha ta'ee ture. Amma saambusaa keenya hojjennee xumurree jirra. Mana seennee, manatti qopheessinee, du'aa godhannee, iftaara hojii goonee deemna. Afaan turaa, like, share, subscribe gochuun hin dagatinaa. Daawwattoota kan koon afaan turaa. ጥፋቴ ብዛት አስቀይሜሃለው፣ አሁን ግን አልቻልኩም፣ ማረኝ ብዬሃለው። አሁን ግን አልቻልኩም፣ ማረኝ ብዬሃለው። በዚህ የእዝነት ወር አድርም በማጠፊያ የሰው ጠላት ጂኖች ሁሉም በማሰሪያ መመለስን ከጀልክ ወደ እዝነት ቤት፣ ጌታዬ ሆይ ማረኝ በእንባ። Waannan. Bismillah. Maashaallah. Bismillah, bismillah, bismillah. Suuta, suuta, suuta dhugi. Gadi uummata keenya ilmi namaa saamusaa nyaataa, teessan illee dhoffatu, kuukisii nyaataa, shoorbaa dhugaa yoo lulluuqatu. So ammallee nama hundaatu garagaraa inni hin jira bashiroo wayii alhamdulillah. Gadi qabii nyaadhu sirrii afaan kaa'adhu. Lulluuqii irratti timirayyuu ajrii argachuu fedhee timira takkii tokkocha takkii walakkaan qabmasaa sanarraa fi direct waliin jira namni gaboo gara Sii laaffisa. seenaa. Waan jiitu amma saamusaa osoo nyaadhe gammachuun qabaadhu akkasii maybe isin keessaallee dhabamuu dhabuu danda'a. Ilmi namaa tokko tokko jira isin garsiisa waan dura qopheessisan morka isaatii jechuu cinaa isin mul'isa. Maqaan hin balleessin. Yeroodhaaf jecha ofii isin duuba taa'ee nyaataa naan akkana jedha. Itti dhugi. Ee, isa hima dhugaa shoorbaan juuza dhugaa. Transfer illee goonaa mireen beektanii. As kenni mi'a. Maasha Allah. Kun qaba. Hattu argitanii namuma inni waan fayyadamne. Namaa nyaataa hin jiru. Subhaanallah. Bara haati manaa uumaan qopheessineef naan jechuudha. Haa jedhaniif naan jechuuf argaa. Argitanii? Cheers. Cheers. Maashaallah tabaarakallah. Ramadaanni akkana akkam garuu? Ramadaanni akkam? Wallahi ka ajaa'ibaati. Maashaallah tabaarakallah. Maasha Allah. Sooman dadii jedhan dura. Like dadii jechuun maal jechuun? Bareedaa jechuun. Bareeda kan nama miidhu. Kalafa miin. Maashaallah. Rooballee yoo rooba akkas jedhanii mire. Akkasii daawwattoota keenya, alhamdulillah, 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 rabbii bara kanaan nu gahee galanni ka isaati. Maatiin cinaa maatiin bichaa kun gariin asiin qaaqa gariin garasiin taphataa. Garuu ka soomana soomu numa lamaanii. Haadha mana inni. Haramanii warri guyyaa nyaatu akka jedhamsanii. Wala alhamdulillah. Akkasii daawwattoota keenyaa, amma lulluuqii irra jirra. Waliin lulluuqannee kun akkuma argitan haga Torbaan walitti deebinutti, sagantaa biraatiin walitti deebinutti nagaan nu tura. Like, share, subscribe gochuun dagatinaa. Sa'aatiin sa'aatul hijaaba. Sa'aatul hijaaba. Baay'ee haasa'uu hin dandeenye. Hatta anumallee afaan hin kaawwan an isa taazzabe keessaa takka. Dura qooyi nyaadhee geessa. Wayini na jaat. Maqaa na balleessiti. Nyaattu otoo hin kenneef. Akka maqaan isaan bannee fi akkasii daawwattoota keenyaa, hanga qophii biraatiin walitti deebinutti jazakumullah khairan. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Sa'aatul hijaaba siin jedhee ture.